Mootummaan naannoo Oromiyaa rakkoowwan bara kana mudatan dandamachuun galmoota karoora hojii barbaajataa 2014 milkeessuu danda'u Biiroon Kominikeeshinii Mootummaa Naannoo Oromiyaa beeksisiira. Hoogganaan Biiroo Kominikeeshinii Oromiyaa Obbo Hayiluu Addunyaa raawwii hojii barbaajataa 2014 fi karoora barbaajataa 2015 ilaalchisee miidiyaaf ibsa kennaniin barbaajataa 2014 dinagdee naannoo Oromiyaa dhibbantaa 6.7 guddachuu danda'eera jedhan. Jijjiirama dinagdee galmaa'eenis lammiilee 1,16,000 carraan hojii uumamee jira jedhaniiru. Bajataa 2014 dinagdee naannoo Oromiyaa dhibbeentaa 6.7 guddina galmeessuu danda'eera. Kanaanis carraa hojii namoota 1,16,000 carraan hojii uumuu danda'eera. Guddinni dinagdee galmaa'e namootaaf hojii uumuu danda'eera. Hojii misooma baadiyyaa bara kanaatiin qonni qamadii kuntaalli 1,14,000 oomishuun danda'ameera jedhaniiru. Dabalataanis misooma sululaa kiiloomeetira 1,000,000 misoomsuun danda'amu simaniiru. Hojii ashaaraa magariisaa bara kanaan akka naannoo Oromiyaatti biqiltuun biileen 4,7 dhaamamu ibsaniiru. Misooma baadiyyaatiin hojiiwwan gurguddoon hojjetamaniiru. Hojiiwwan hojjetaman kana keessa lafa hektaara 3,327,636 misoomsuudhaan qamadii kuntaala 1,14,000 bonaan oomishamee argamuu danda'eera. Kunis fuulduratti biyyi keenya qamadii biyya alaatti galchitu biyya keessatti oomishtee doolaara biyya alaatti bahu dhimmoota misoomaa kaaniif oolchuu akka ishii dandeessituuf. Gara fuulduraattis misooma walfakkaataa dandeettii fi potenshaala qabdu wajjiniin misoomsuu kan ishii dandeessisu kan agarsiisudha. Hojiin tajaajila lammummaatiin manneen barnootaa idilee fi bu'uura boruu akkasumas mana barumsaa bultii addaa dabalatee walumaagala hojiin qarshii 4,492,000 tilmaamamus hojjetameera jedhan Obbo Hayiluu Addunyaa. Walumaagalatti hojii tajaajila lammummaan hawaasa hirmaachisuudhaan hojii qarshii 4,492,000 tilmaamamu hirmaannaa hawaasaan uummata keenya sochoosuudhaan abbootii qabeenyaa hirmaachisuudhaan hojiin tajaajila lammummaa qarshii kanatti lakkaa'amu tilmaamamu naannoo keenya keessatti hojjetamee jiraachaadha. Karoora bara 2015 ilaalchisee kallattiiwwan gurguddoon kaa'amee jiraachuu ibsaniiru. Nageenya uummataa mirkaneessuuf qindoomina caasaa nageenyaa fi uummataa cimsu irratti xiyyeeffatamee hojjetama jedhameera. Karoora bara 2015 ilaalchisees gama nageenyaatiin, gama dinagdeetiin akkasumas gama hirmaannaa hawaasaatiin karooran gurguddoo qabamanii jiru. Nageenya fooyyessuudhaaf tokkoffaa uummanni naannoo isaa gurmaa'ee akka eeggatu dandeessisuudhaaf gaachana sirnaa cimsinee qaamolee nageenyaa wajjin walitti qindeessinee kan hojjetamu ta'aa jechaadha. Lammaffaa qindoomina caasaa nageenyaa fi uummataa cimsuu irratti fuulleffannee kan hojjennu ta'a. Gama misooma baadiyyaatiinis dinagdee Oromiyaa dhibbantaa 6.9 guddisuuf karoorfamee akka jiru ibsamiira. Haaluma kanaan bara oomishaa 2015 lafa hektaara 1,604,000 irraa oomisha kuntaala 1,217,600 argamsiisuuf kan karoorfame ta'uun himamiira. Kanaanis wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu, carraa hojii uumuu, oomishaalee alergii guddisuu fi oomisha alaa galan kan biyya keessaatiin bakka buusuuf akka hojjetamu Obbo Hayiluun ibsaniiru. Dinagdeen naannoo Oromiyaa bara baajataa yookiin bara 2015 keessatti guddina amma galmeessise irraa ka'amee yeroo ilaalamu dinagdeen naannoo keenyaa dhibbeentaa 6.9 ni guddata jedhameet tilmaamamee jira jechaadha. Kana dhugoomsuudhaaf immoo hojii gurguddaatu hojjetamuudhaaf karoorfamee jira. Lafa bara oomishaa 2015 lafa hektaara 1,604,000 misoomsuudhaan oomisha midhaanii kuntaala 1,217,600 sassaabuuf karoorfamee jira jechaadha. Kan bara dheengaddaa irraa
garaagarummaa qabachaa kilaastera magaalaatiin bara 2015tti lammiilee miiliyoona 2.2 carraa hojii uumuuf ni hojjetama jedhamiira. Wabii nyaataa mirkaneessuuf immoo qonna magaalaa irratti xiyyeeffannoon ni hojjetama jedhamiira. Bara baajataa 2015tti baajata naannoo guddisuuf walumaa galatti qarshii biiliyoona 78.71 sassaabuuf karoorfamee jiraachuus hoogganaan biiroo kominikeeshinii oromiyaa obbo Hayiluu Addunyaa ibsaniiru.